Eejensiin mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa namoota barnoota idilee osoo hin qabaatin muuxannoo qofaan ogummaa adda addaa irratti bobba'anii hojjetaa jiran madaaluun haala beekamtii itti argachuu danda'an irratti leenjii kenne. Itti aanaan Daayireektara olaanaa eejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa obbo Tubaa Maammaa leenjiin kennamu kun kallattii mootummaan barbaadu keessaa tokko waan ta'eef namni osoo barnoota idilee hin qabaatiniin muuxannoo fi ogummaa isaatiin madaalamee haala itti hojjechuu danda'amu uumuun hojjechaa jirra jedhu. Hubannoon kennamaa jira. Hoggansi kennas Daayirektarri kennas kana fudhatee RPL kanarratti leenjii gahaa kennuu qaba jechuudha. Yoo RPL kana hojiirra oolchinu haalli madaallii kennaa maal ta'a? Madaallii duraan kenninuun ala eessa madaallii namni ogummaa isaa saniin ogummaa qabu saniin yookiin hojii ogummaa ofii qabu san dirqama mana barumsaa seenee yuunit of kompiitansi yookiin leeviliin ga'uumuun qaba jechuudha. Isa duraan dookumentii leevilii gaafannu yookiin barnoota gaafannu san barnoota hin gaafannu jechuudha. Yookiin knowledge skill attitude jennee isa jennu miti jechuudha. Kuni iskiilii qaba jechuudha. Nama madaalamaa ga'umsa qabaa ogummaa qabaa yookiin mana barnootaa osoo hin seeniin jechuudha. Mana barumsaatu arguu dhabuu danda'a jechuudha. Osoo hin baratin dhufee nama madaalamoo jedhe dhufee madaalamuu danda'a jechuudha. Namni muuxannoo fi dandeettii adeemsa hojii keessatti gonfateen madaalamuun beekamtii argachuun ni danda'ama kan jedhan obbo Tubaan yaadama haaraa kana fudhachuun leenjii kanaan booda mana hojii keenyatti gadi buunee leenjii kennuu qabnas jedhu. Hundi kennaa leenjicha kana yaadama haarawaa kana fudhannee hojiirra oolchuu qabna jechuudha. Yoo leenjiin kaleessatti hordoffii cimaan hordofuu qabna. Iddoo nuun galletti iftoomina gaafachuu qabna jechuudha. Yaadamni kunis haarawaa. Leenjiin kunillee leenjii yeroo jalqabaaf naannoo kenname waan ta'eef carraa dursa nuu kenname waan ta'eef leenjicha haala tasgabbiin hordofnee waan ifa nuun ta'in gaafannee seeraan haa hordofnu jira ulfaadhaa galatooma. Daayireektara Daaroktereetii dhimmoota koominikeeshinii eejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa obbo Hayilee Indaalaa namni jiruu fi jireenya isaa keessatti naannoo fi maatii isaarraa barnoota idileen osoo hin deeggaramin ogummaa adda addaatiin gosa hojii adda addaa irratti bobba'anii hojjechaa jiran madaalamuun beekamtii kennuuf hojjetamaa jira jedhu. Leenjiin bakka sadiitti forms of training jenne formal training idileedhaan namni kolleejii garee baratu jira. Nan formal training kan jennu immoo leenjii gaggabaaboo yeroo salphaa fudhatee kan irratti immoo leenjii ittiin madaalamu jira. Inni kun RPL nuti jennu immoo isa sadaffaadha jechuudha. Maal inni informal training kan nuti jennu informal training jennu immoo namni maatiirraa barachuu danda'a. Ogummaa kallattii garaagaraatiin yookaan immoo warrarraa yookaan immoo otoo barnoota hin baratiin ogummaa wayii fakkeenyaaf garaajii fa'aa deemee makiinaa suphuu ni barata jechuudha. Garuu barnoota hin qabu namichi. Barnoota hin qabne sana garuu ogeessa namoota barateetiin olitti hojjechuu danda'an ni jiru jechuudha baay'een. Amma fakkeenyaaf kan siree fa'aa teessoo fa'aa hojjetan kun otoo barnoota hin qabaatiin callisanii kan jiran jechuudha. Isaan kana maal goonaa recognition of peer learning jennu beekamtii kennuuf jechuudha. Maatiin beekamtii kenna madaallii ga'umsa ogummaatiin jechuudha. Madaallii ga'umsa ogummaa gaggeessuun beekamtii akka kennamuuf ta'a jechuudha. Beekamtii argachuun isaanii jedhu obbo Hayileen sadarkaa guddinaa fi haala barnoota isaanii itti fooyyessuu danda'anii fi hanqina ogummaa irratti qabanis kan ittiin guuttatan ta'a jedhu. Gaafa nuti immoo ogeessa ta'uusaa mirkaneessinee madaallii ga'umsa ogummaa madaallee yoo inni madaallii ga'umsa ogummaa sanaatiin kompitent ta'u beekamtii kennaaf jechuudha. Yoo nuti beekamtii kenneef tokko ofiisaaf ofitti amanamummaa ni argata jechuudha. Lama bakka garaagaraatti qacaramee ittiin hojjechuu danda'a. Yoo immoo qacaramee ittiin hojjechaa yookaan immoo sadarkaa guddinaa argachuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf waajjira garaagaraa keessa yookaan immoo warshaalee garaagaraa keessa waan barnoota qalamaa yookaan immoo barnoota sadarkaa lammaffaa fi dippiloomaa jedhamu kana waan hin qabneef qofa sadarkaa gadaanaa irratti hojjechaa garuu ogummaatiin immoo namoota isaaniin olii jiran caalaa teknikaalii cimoo warra ta'an jiru jechuudha. Kanaaf gaafa nuti akkasitti beekamtii kennuu fi sadarkaa guddinaallee ittiin argachuu danda'a jechuudha. Bakka hojjetu irratti poozishinii tokkorraa gara poozishinii tokkotti gara miindaa fooyya'aa qabu itti argatutti sadarkaa guddinaa itti argachuu danda'a. Hirmaattonni leenjichaa tokko leenjicha haala fudhanneen gadi buunee leenjicha kennuun hawaasni keenyaaf fayyadamoo akka ta'an ni hojjenna jechuun yaada isaanii kennan. Namoonni muuxannoodhaanis beekumsaanis warra isaanii irraa ogummaa fudhatanii hawaasa tajaajilan uf tajaajilan ni jiru. Jaroonni kun immoo ogummaan isaanii mirkanaa'uu qaba. Ogummaan isaanii mirkanaa'uu qofaa osoo hin ta'in
Jaroonni kun beekumsa duraanuu beekumsa darbee dhufe waan qabaniif beekumsa kanaan gara fuulduraatti illee baratanii sadarkaa guddaarra gahuu danda'u. Kanaaf jaroonni kun madaalaa ogummaan isaanii mirkanaa'uun baay'ee murteessaadha. Haalli amma leenjiin irra kennamaa jiru leenjii baay'ee barbaachisaadha jedheen yaada. Amanas sababni isaas kanaan dura namoonni ogummaa garaa qaban kallattii inni itti isaaniitti madaallii kana fudhatanii fi akka waliigalaatti madaallii illee yoo kan fudhatan ta'eyyuu ammattuu seeraa kan hin qabne turre jechuudha. Kanaaf egaa namoonni leenjii homaa osoo hin qabaatiin muuxannoo isaan irratti hundaa'uun madaallii gahumsa ogummaa fudhatanii ragaa beekamtii ogummaa irratti qaban sana argachuun isaanii baay'ee gaariidha jechuudha. Leenjii kana irratti maal hubanneerra namni muuxannoodhaan ogummaa tokko irratti muuxannoo qabaate tanaan muuxannoo sanaan madaalamee gahumee beekamtii argachuu qaxaramus hojii ofii summachuu akka danda'u carraa banuu danda'a jechuudha.